Hello, ሰላም እንዴት ናችሁ? Akkam jirtu? Nagaadha. Ani nagaadha, galata Waaqayyoo. Akkam jirtu? አሞኛል፣ ገብርኤልን na dhukkubeera dhugaa። ወይኔ አይኔ ቀልቷል። አሞኛል። እግዚአብሔርን ምን እንደሚመስል ይሁኝ እስቲ። ኡፍ ኡፍ። እና ዛሬ አሞኛል እንዳልኳችሁ na dhukkubee mana hakimii deemee ገብርኤልን ምን እንዳዩት፣ ምን እንደታዘብኩት፣ እንዴት እንደተናደድኩ የባሰ ራሱ ይሄ ህመሜ ራሱ ከዛ በኋላ ነው እንትን አለብኝ። እግዚአብሔርን ergasii natti cime dhukkubni koo jechuudha። ከዛ mana hakimii ilkaan dhukkuba samoona kana guyyaa 2 ከዛ anoo akkuma duriitti se'een, akkuma durii biyyi nagaadha, madaamii mana hakimii nama geessiti se'een, madaamii kootiin ilkaan kun dhukkuba, mana hakimii na geessi jedheeni itti himnaan shufeeratti misi haa geessu naan jettee, ከዛ shufeeratti gaafan himuu birriis naaf hin kennine, kanas naan hin jenne, sanas naan hin jenne። ከዛም anis immoo yeroo duraa gaafan dhufu kaardii wayii natti kennanii ture, kaardii mana hakimii, mucaan mana hakimii kan ilkaanii na geesse። ከዛ በኋላ gaafan dhaqee doktorii warra kaardii namaaf kennaniin bakka kaardiitti bakkatti maqa galmaan gaafan dhaqu birrii fidinaan jedhanii, birrii achitti birrii 50dha kan kaffalamu. Achumaan birrii fidinaan birrii qabanne itti daawwannaan birrii meeqadha gaafadhuuti, gaafa dhuftu boru fuutee deebitaati gaafadhuutti. Ani immoo birrii isaa immoo namatti himamu immoo doktora bira deemaniiti. Itti dhukkuba kee ilaalee, waan akka ta'u qabu ilaalee kan namatti mugate jechuudha. ከዛ deebi'een garee kaleessa galgala mana isaanii keessa deemee way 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 jechaan bulee, har'a ganama otoo lafti fi dhugaa du'ee mana barumsaa mucaa hanga inni barattoota geessee dhufutti iyyuu du'eetanii eegee jechuudha. Ka'eetanii deemee እና ከዛ በኋላ deemee anis laa bakka manichi yaa waan kan dhufe kontiraatadha jedhee yaada birriidhuma koorraa fudhadhee, damoozuma koo kiisii koorraa qannasa malee dhibee koorraan qannasu, na dhukkubsata waan ta'eef namni naan dhukkubsatu jedhee taniin deeme. Innaan deemu akkuma barree inni alumatti nagatee, ani alumatti sagateen seena mana hakimii gaafa deemu jechuudha. Inni alatti na eega shufeer jechuudha። ከዛ akkasuma bakka itti galmaa maqaa galmaa'een Itoophiyaawii wayii teessee jirti, dhaqee bukkee ishii taa'ee jechuudha. Gaafa dhaqee bukkee ishii taa'u mucayyoon bakka yoonii kophaadhuma ishee jirti, namni biraa bira hin jiru, garuu bakka achachee na ittiin dubbadhan dubbistu, nan ilaala nan ilaaltu gadi jettee teessi። በጌታ ክርስቶስ፣ ኧረ በእናታችሁ፣ ኧረ በገብርኤል፣ በእግዚአብሔር ምን ያህል ብትቸገሩ፣ ምን ያህል በቃ ምን ያህል ቢያቅታችሁ እስቲ አረብ ሀገር ከመጣችሁ ሀበሻ ቤት አትስሩ። እስቲ እግዚአብሔርን ነው የምላችሁ። እንዲህ hin hojjetina, በቃ ሀበሻ bira hin hojjetina abo። Amma feete biyya keerraa rakkattee biyya arabaa dhuftee ሀበሻ biyya arabaa keessa jiraatan bira hin hojjetina። ከዛ mucaan nan dubbisaa nan dubbistu, Arsiidha natti fakkaata, biyyi ishee Arsiidha. Teessayyuu giddii meeqaan gisee sadii waan afur irra deddeebi'ee gaafadhee natti himte, teessayyuu gahee ta'a hoo ድረስልኝ። ከዛ ምን ነበር isheen keessa jirti, asirri ishee Arsiidha natti fakkaata. Waan kana isheen maaliif akka ta'e hin beeku, wambarii ittiin oofamuunidha kan oofamtu oofamaa jirtu. Mucaa Araasii xinnoo wayii immoo fuuldura isheetti akkas qabatteetti fuuldura isheetti. Amma homaa natti hin dubbanne, homaas naan hin jenne. Gaafa isheen kifilii keessa madaamii ishii suni, innis habashaadhuma, lamaan isaanii habashaadha, innis isheenis, gaafa isheen achi keessaa gadi baatu mucoonii akkatti isheen na biraa utaaltee gama geesse dubbachuu hin danda'u. Ittuu durooyyuu na dhukkubaa jira, ittuu immoo na dhukkube, baqa. Harii guddina jechuudha. Rabbii nan haarii gar malee. Mucoon biyyoo fakkaatu nama fakkaatu, baqa dhugaa Waaqayyoo dubbatu. Maaliif habashaa bira galtu? Achuma deebi'aati, biiroodhuma sanatti deebi'aati, amma sirra amma Waaqayyo rakkadhaa isin hin jedhe, rakkadhaa malee habashaa bira hin galiina, bakka habashaa biratti hin galiina dhugaa Waaqayyo. Maaliif nuti habashaa marziidha, dhugaa Rabbii marzii kifaatiin keenya. Maaliif Araboonni maalummaa kee hin beekan, si bichaa beeku malee waa tokko kee hin beekan. Deebiitii immoo keessi isaanii kifaatiin qabu. Araboonni yoo lolanis, yoo iyyanis, yoo maraatanis yeruma sanaaf maraatu malee akka habashaa miti. Amma habashoonni, amma mucayyoon kun agam akka isheen mana keessatti miidhamtu, agam akka akkamitti akka isheen mana ishee sana keessa jiraattu ani waan hin beeku hin jiru. Garuu dhaqee jarri bira hin jiran, jarri keessa galaniiru, isaan teessee heegdii, isheen alatti dhaqee gaafa nutti dubbadhu nutti dubbachuu didde። ከዛ ምን ሆነሽ ነው? ምን አጋጥሞሽ ነው? የት ክልል ነሽ? ኦሮምኛ አትችይም እላታለሁ። ከዛ አርሲ ስትለኝ ታዲያ ምን ሆነሽ ነው? እኔ እሷ እየታመመች መሰለኝ። በቃ እግዚአብሔርን ishee waan dhukkubsachaa jirtu wayii natti fakkaateera በቃ መጨረሻ irratti jechuudha. ግን dhukkubsate ishee miti. እንዲህ maal በእናትሽ maal maal warra wal hin beekne wajjiniin, warra maalummaa kee hin beekne wajjiniin, warra arraballee hin beekan እኮ arboonni dhugaa maal jedhee nama baran illee hin beekan. እንዲህ አበሻ bira ስድብ መዓት። ከዛ utaaltee na bira gama geessee namichi ishee ofii akkas fidee isheetti kennee, ishee ittiin oofan sana, isheen ittiin deemtu sana mucayyoo ooftee achi deemtee, ከዛ ammas immoo isaan dhaqanii wanta ta'e sirreessanii, isheen kifilii ammas kifiliidhuma baate sanatti deebitee jechuudha. Gaafa achitti deebitu maal taate, maalidhaan jedheen, akka nama faana haasa'uu hin barbaaddu, sirumayyuu nama akka dubbisuu hin barbaaddu, eenyumayyuu hin dubbisu. ከዛ silkiin torbanitti kennamaaf kanumti ishee jechuudha. Silkiin kanumti ishee torbanitti kennitii fi torbanitti maatii ishee dubbisti mucaan kun jechuudha. Maaliif hojjettu Habashaa biraa? Hin beektan isin kifaatii Habashaa. Dhugaa Rabbii marziidha akkoo nuti. Osoo akka jara kanaa qabeenya qabaanne bar nuti waaqni akka jiru iyyuu hin beeknu, hin irraanfannaa nuti, osoo akka arabu, akka warra adii kana qabeenya qabaanne jechuudha dhugaa. Amma laalaasti silkii ishii torbanitti kennitii fi torbanitti maatii ishee ennaa isheen dubbistee deebistee harkaa fuutii, mucaan kun bira turteetti, ganaa haaraallee miti koo, ji'a 6 jechuun turteetti. Engeliinaa bakka ani waan biraa isiniin jechuu hin danda'u, dhugaa Rabbii isiniin jedha. Amma fakkeenyaaf ani mucaa kana direct haa fidanii biiroodhaa fudhatanii, ani hin beeku, sababni isaa mucaan natti dubbachuu diddeenan dubbistu, bakka waan tokko iyyuu. Nyaatuma yoo adda nyaattee torban tokko ga'uun oolle isheen, dhugaa sagalee dubbiidhuma ishee irraa jechuudha, yaa Rabbi nambisi. እና aareen amma jechuudha galee durayyuu na dhukkubaa jira, innaan immoo kan ishee immoo argee jedhu immoo ittuu bakka masaan koo kun jechuudha. ወይኔ ጉዴ፣ ወይኔ እናቴ ምስኪን ገብርኤል እናዘንሲste dhugaa hin hojjetinaa, bakka Habashaa bira hin hojjetinaa, Habashaan hin ta'u dhugaa. Habashaa jechuun bofa beektu, bofa lafa jala deemu, dhugaa Waaqayyoo nuti akkasidha, namni uummanni Itoophiyaa Habashaan akkasidha በቃ። አስተሳሰብ የስድብ መዓት በቃ ማለት wal ተከባበርtee jiraatta እኮ Araboota wajjin እኮ dhugaa wal kabajjee jiraattaan እኮ። Sin arrabsan እኮ, sin arrabsan iyyuu immoo inni irraanfatu isaan, daqiiqaa 10 iyyuu turan isaan. Amma iyyanii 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 gaafa deemanii naannoo turan deeman inni jiru. እና kanaaf ውዶቼ፣ ማሮቼ፣ ቅመሞቼ, takkaa bakka biyya keerraa baateetta waan ta'eef, biyya Arabaa jirta waan ta'eef, ganaa sitti immoo dhuftee isaan bira hin galin, dhugaa Waaqaa dhugaa. Gubachuudha dhaabachisoo jedhee yaada kaan akkasitti geetaan akkanarra mucayyoon amma yoonaan aggaxameen beeku namni Habashaa bira hojjetu ግን kanarraa liyitti natti jedhee በቃ akkamitiin bageetaa san annanne በቃ anchuun maal jedhu, namoonnumti na bukkeetta ta'anii jiran suniyyuu gaafa ishiin na bukkeedha akkasittiin ennaa isaanii barrii bananii akkana ba'an utaaltee kaatu, otoo kaachuu baattee immoo wayya ture. Isheedhaa utaalu isheenis argiteetti amastii ennaa galte ganaa torban tokko muluu bakka isaaf mataa irraa ajjeesti dhugaa. Maaliif otoo ka'uullee baattee ዝም jettee bakkuma teessu sana teessee wayyaaf ture. Isheedhaa akkana bahu, ishee kanaa utaalu tokkuma ta'e hin argiteeni. ከዛ gaafa diggaame isaanii achi deebi'anii immoo na biratti deebitu immoo በቃ akkanan dubbadhu hin barbaadu namni ani wajjin dubbachuu nan dhiise በቃ። አይ carraa keenya, አይ ጣጣ፣ አይ መከራ። እና በእናታችሁ አደራ keessan mana Habashaa hin galinaa, dhugaa Waaqa hin galinaa Habashaa biratti. Arabni akka fe'etti nu haa rakkisu, dhugaa Waaqayyo. Ara biyya Arabaa jirra waan ta'eef Arabootuma faana cannaqamuu nu wayyaa. Annaa na dhukkubeera yoo mucaa kanaa xiqqoo ishee na gaddisiisnaa viidiyoo. Hojjedhee isiniin jedha ውዶቼ, like, subscribe gochuun irraa hin dagatiin, abbaan viidiyoon kun isin bira ga'ee እንዲሁ ይማርሽ በሉ እንጂ በእውነት እና akkas isiniin jedha kaareelii እናታችሁ of eeggannoo godhaa, dhugaa Rabbii of eeggannoo godhaa. Otoo walitti cakkanuu baanee hanga kana walitti cakkanuu maaliif akka ta'e hin beeku, dhugaa Waaqayyo dubbachuudhaaf. Mucaan kun silkii ishee torbanitti gaaf tokko kennitii fi torbanitti maatii ishee dubbistii, sanaan booda silkii ishee deebistee harkaa fuutii, ግን hanga kana qixxe kifaatii maaliif akka ta'e ani hin beeku, dhugaa Waaqayyoo. Waan hundumaaf iyyuu Waaqayyo bakka jiru hundumatti iyyuu nu haa eegu isiniin jedha. Galatoomaa, like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa.